Yaatoo bultii jaartee? Ani bultii jaare. Obboleettii keenya rabbi haa jaaru. Ilmaan ni qabda. Ilmaan hin qaba. Awwaanin jeejeen jaatan hin jennes hin jenneen jaana fidi nama jeesee hin jiru hin jenneen jaani. Awwaanin jeejeetiin jiraata kan taniin hin jennes hin jenneen jaa awwaa tadannama. Awwaanin jene awwaanin ayaa akkami. Awwaanin aliyyi dubbiin tun akkamisa? Amma kan mataan moluu faanaan jaan. Mataan boo mataan kee duuba kutee naan jaan. Biyya tokkollee taatu haa aartee si dhagahame hin qabdu. Maaliin haara? Kana uume rabbi. Dargaggoota magaalaa Hirnaa jechuun danda'u jedhan. Maaliif hin jenne immoo dargaggoota magaalaa Hirnaa. Hin jenne. Arraba kiyyaa furdaa bara. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Daawwattoota keenya kabajamoo fi jaallatamoo obboleeyyan kiyya qaqqaalee kanaan qabadhee dhufe keessummaa addaa har'a qabadhee isiniif dhufeetiin jira. Akka nu faana turtan abdii guddaa isinirraa qabna. Mee maqaan keessan eenyu? Aliyyi Abdallah. Aliyyi Abdallah. Mee yaatoo maqaan keessan eenyu? Ani Hassan Muhammad Bakar. Hassan Muhammad Bakar Aliyyi Abdallah. Maqaan isaanii akkana jechuudha. Ati jiraataa eessaati? Dhalataa eessaati? Ani jiraataa magaalaa Hirnaati. Hayyee dhalataa. Aanaa Xolloo. Aanaa Xolloo. Hirna aanaa Xolloo. Aanaa Xollooti. Aliyyi yaatoo mee dhalataa isaati? Jiraataa isaati? Dhalataa magaalaa Moleeti. Aanaan kiyya Masalaa. Aanaa Masalaa magaalaa Molee jechuudha. Jireenyaaf amma eessa jirtu? Hirna. Hirna jirta jechuudha. Miga har'a guyyaanis iida gaa biitii guutuun shaayattee shaa jirti. Har'a gaa nutis iida jirra. Faayinni akkana daawwattoota keenyaaf sagantaa addaa keessummaa addaa taatanii dhuftanii jirtanii. Miga Iid Mubaarak isiniin jechaa mee guyyaa iidaa Aliyyi akkamitti dabarsitameeti? Iida kana akkamiin laata? Iid Mubaarak assalaamu alaikum wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh. Iida bareedduudha. Daawwattoota keenya kan salaamaa wajjin akkuma rabbii godhe gooneeti dabarsina. Mee Aliyyi yaatoo iida kanarratti akkamiin laata? Ani iida kanarratti baay'een gammadee garuu assalaamu alaikum. Wa alaikum salaam. Wa rahmatullahi wa barakaatuh. Aliyyi ati nama umrii meeqaati? Umriin kiyyaa yoo ta'e 18 20. 18 20. Kan hangatti yoo hangaan hin beekutti. Mee ati nama bultii jaare moo nama bultii hin jaarin? Bultii jaaruuf karaa fuuldura. Malee hin jaarre. Hin jaarre galan. Mee Hassanoo nama umrii meeqaati? Ani immoo. Ani akkuma siin jeesani. Bakka ani jidduma kana keessa bakka 30 wayi. Ati 30 wayi. Mee atoo gaa Aliyyi bultii hin jaarre atoo bultii jaarte? Ani bultii jaare. Allahu akbar maasha Allah. Obboleettii keenya rabbi haa jaaru. Isaasee? Isaas rabbi haa jaaru. Du'aayin godhaa. Ati illee akkamitti si jabeessu? Akkamitti si jabeessu? Ani amiin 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 amiin. Mee ati bultii jaarte? Amiin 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 amiin. Atis rabbi si haa jaaru ta rabbi beektu. Amiin. Ta rabbi beektu akkasumatti haa ta rabbi beekte si dhuftu rabbi si haa jaaru. Ammumatti haa rabbiin abbaa fedhe jaara. Amiin. Si haa jaaru boota rabbi beektu. Haya mee Hassan ati nama bultii jaaree jiru. Ilmaanoo ni qabda? Ilmaan ni qaba. Maashaallah ilmaanis ni qabdaa jechuudha. Ni qaba. Allah. Eega fuutee hangam takka ga'ee jira? Eegaan fuudhee bakka amata shammoo kan. Ati gaafa fuudhuu deemtu akkaan seenaa ta'e dhageetti dhalaa hedduu hojii jaalala oofteetti tagariitis eega wal jaalatanii fuudhagee booda si diidanii si garagalan jechuun dhagee. Akkami dubbiin tun? Dubbiin tun dhuguma. Haya. Haa ta'u immoo dhuguma. Haya. Tan keessa dhugattu rabbi si beeksise. Haya. Ani dhalaa dhibba meeqaa olii na taphachaa ture. Eega wal jaalatan. Neerumtiyyee. Haya. Dhiiroo akkamii neerumti sana hizba keessatti harkadha jee. Haya. Tana keessa gaa nama rifeete tokko rabbi walitti hidhe. Kana keessa dhabamu jeetiin. Haya. Hanjama godhaa ture. Haya. Hanjama dabarsaa ture. Tana keessa amma ta na heerumtuu fi tana heerumiin jittuu ta dhugaa na baafattuu fi ta dhugaa na baafanne tana taphatu irra guddaa. Haya. Amma giseen laalee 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 laalu. Haya. Hanjama keessatti inni harkaa rabbiin illee ni harka. Harku rabbuma harkullee waan danda'u. Haya. Inni fincaana. Haya. Inni fincaanu. Akkasi dhuga. Kanaafuu maaliin taani beektaa? Haya. Osoon juutiin bakka maatirikii ofirratti giseetuma maatirikii osuma qarawuutiin nama waa qabu gaa dhalaan feeti. Duniyaa dhalaan tun jedheeti. Furraa kaa osumaan joo eega quraana kanarraa na taphachaa turan. Eega hotta amma bultii jaarraa giseetteen booda a'aa siin jaani. A'aa naan jaan gisee booda. Meegaa duba Hassan amma bultii jaartee jirta. Duba ta jaarte tanoo akkami si fayyamte immoo tunoo? Ani moo rabbiin naa jaje. Haya. Rabbiitu wal afaan nu fite. Haya. Kaardii fi samii uume. Haya. Dura Haya. Kutaa 10 fixe. Akkamitti dura? Walitti dhuftan. Walitti dhufuu keenya bakka ani walitti tattaabaddeeti maallaqa kan hunda. Taati natti hanjabsiisu naamlee na cabsine cal jeetiin xarraaqadhee dalagadhee. San booda gana amma rabbuma na jaar jee usee cal jedhe. Itti eegalte. Obboleeyyan kiyyaas fuudhan. Hiriyaan kiyya hundi fuudhe. Warri jijjiirutu fuudhe. Wachi mana kiraa wajjin jiraannus fuudhe. Anaasis rabbuma jira jeetumaan qabee du'aa godhe. Rabbumaan na jaar jee. San booda ga'anis rabbiin wal afaan nu fide takka na didde. Hogguu takka na didde. San booda maalin godhe? Dura wal jaalanne eegana rabbiin eegana kun na jalaa garagalchan tanumaa. Hamilee na cabee nama laalladhu naan jette. Laalladhu naan jette kabira an harkadhe. Eega baatii meeqa 2 fi 3 dabarsine san booda taa rabbi beeytu na dhufte. Anaa heerumaa jette. Allahu Akbar. Tun si heerumte jechuudha. Tun na heerumte. Amma? Amma kun Wajji galtan. Wajji gallaa kun Ilmaan irraa qabda. Ilmaan qaba. Maasha Allah. Jireenya gaarii wajji jiraachuu jira. Akka. Rabbiitu nu jiraachisa. Haya meeqa gara Aliyyees deebin ammas takka. Aliyyi gaa ati nama barnoota hagam takka barate mee? Ani barnoota diinii Islaamaatis Hayyee. Diradaatti hojii hojii qare. Maasha Allah. Hayyee laatinoo. Laatiin kutaa 4 hanga kutaa 4 qareetiin san booda kutaa 4 dhiisee mana barumsaa nama magaalaa seene. Akkaan ala. Magaalaa seenee san booda magaalaa irraan ka'ee osumaan deemu mana barumsaa abbaan kiyya dirqumaan dhaqa jee osuma mana barumsaa na dhorku hanga kutaa 4 qaree mana barumsaa dilaan qaree kana keessaa san kutaa semisteera takkaffaa malee semisteera lammaffaan qara'u. Osumaan dirqumaan irra na dhorku hangas ga'e. Deebii abbaan kiyyaati waa hunda naan si godha. Deemi barnootuma kana baradhu naan jaa ani hundaa saniin maallaqa bareetiin jira. Deebii jechuun magaalaa seene. Achiin barnoota karaa mure. Achiin barnoota karaa mure. Akkan. Mi Hassanoo duba barnoota hangam karaa baratte too laatinii fi kaanis. Ani moo? Hanga waan kana baradhe. Eessuma kiyyaan na qaraa ifeewu. Dura laati dura waan kanaan baradhe Islaama kana baradhe. Ka Islaama kana baradhee mataallee naa bane. Takkaa kufeen beeku. Maatirik irratti qabxiin natti xiqqaatte. Takkarraa haga kutaa 10 barattee maatiriks irratti qabxiin siraa irratti jechuudha. Narra turaa irratti. Duba eegas yoo kolleejjii seente moo barnoota karaa murte? San booda bakka maallaqa walitti qabadheetii fuudhe. Waa lama dhabuurra. Eega waa lama dhabuurra abaabuu dhabu jeetiin ka. Du'aa jira jiru jira jeetiin hoon du'ellee osoo deddeemoo hoon du'e. Ilma tokko ofirraa hambisuu. Eega karaa namni karaarra jiraatu tokko. Jiraata karaarra eegate. Makiinaan nama xiqqishoo gaashiixaana makiinaan na dhoyti jeetiin dafee fuudhe ka. Akkana laata. Haya mee Aliyyiitti as deebi'a. Aliyyi ati gaa nama dhiira. Miigaa dheerina hankee kana namni ilaalee hanjamaa si godhe. Takka immoo jecha hin taane siin jee ni jira. An jiraatus itti naaruus ittumaan gammadaas. Haya mee kan yaadattu keessaa asatti tokko. Asatti tokko gingaruu hin jiru. Sin qunnamne numa mudannoo takka hin qabdu jechuudha. Wal qunnamne kaate akkuma duba akkam jettaan abruma kaaliqaati kan dheeraa fi gabaabaan isuma biraa ijjeetumaan kaa. Rabbuma rabbii. Obsitee bira qote. Obsitee bira qote. Mee Hassan otoo. Ani moo. Kana jajjabee fi. Kana jajjabin jettu. Garaa rabbumaatu beeka nama hunda. Ittumaan dhiisa. Rabbumaan na uume. Dheeraas rabbumaa uume. Gabaabaas rabbumaa uume. Akkaan. Dheeraa bakka dheeraan dhaqu gabaabaa fi dheeraa gabaabaa fi dheeraa rabbuma biratti. Rabbi biratti wal qixa. Dhugaa. Kanaaf kana jajjabuu fi kana jajjabe jettu rabbi itti gaafata. Mee akkam faas hin jaamme? Ani moo? Ilaalcha biraatti illee osoo hin ta'in hanjamaa keessatti na tuqatte. Mee maal faa jaan jecha? Maal faa jaan? Rabbi itti haa guddisu, rabbi itti haa dheeressu faa jaan. Du'aama godhan. Du'aama godhan. Keessi hanjama. Ani keessi hanjama. Amma kan mataan moluu faa naan jaan. Mataan kee duuba kutee naan jaan. Ati irraan kaayan. Ani irraan kaayan sanyii irraa mataani. Mataanis. Sanyii irraa egaa mataanis moluu hayyuudha. Egaa rabbumaa hayyuu nu godhe. Haa waan feetan jaan jaan ka. Atis qishinoo gootee bira qote. Isin godheetuma bira kutaan hanjamaan beekan. Guyyaa tokkollee taatu haa aartee sitti dhagahame hin qabdu. Maaliin aara? Kana uume rabbi. Uumaa rabbiiti. Uumaa rabbiiti. Waan rabbi fide takka aartaati. Hamileen sin cabtu jechuudha. Hamileen maal na cabte? Isaanitti gaafatama booda. Aliyyi atoomee takka hamiileen si cabtee yaa rabbii akkuma takka na goote jetteen jirtu. Hamlee nan cabne takka garuu ta'e namni waan fedhees naan ijaa dheeraa galamsoo asii namaa jaa dheeraa akka bibisaatii namaa jaa bakka dheeraan akka gabaabaan nama qaban jaani hayyoonni manguddoon takka takka kam jetti dheeraanis yoo dheera atiis dheerattus eessa waa dheeyxa jiini naan jenni. Anis gabaabina kana. Gabaabina kiyyaan gabaabina kiyya atiis nama dheeyxa jiini waan isaan ol jaatiin inni haatan ati gajjii jilba kiyya faatu jiini naan jenni beete anis tanuma afaan jaani wal bira kun. Takka hamileen sin cabtu. Hamileen nan cabtu waan rabbiin lubbuu rabbiin yooma rabbumaatti yaadame. Akkaana laa. Mee gaalii Hassan gaa kunoo nama bultii jaaree ilmoo qabu atoo bultiin jaarre akkami jaaruuf hoo kaayyoon qabdu? Hin qabu. Maaliif niin fuudhattee yoo ni attee beektee ati sababumaaf jetta malee ati fuudhus hin dandeessu. Gariin gariis garuu jaaladheesi taniin jaaladhees hin gabaabse. Sani bakkaan dhaqaa dhalaan dhaqee jaaladhee. Halkan dhaqaniiti ati nama kana akkamitti heerumtaa jedhanii. Eegate qottee booda si duubaa dhaqanii. Een duubaa dhaqanii. Nama kana akkamitti heerumtaa jedhanii naaf ta'e wanni baan jaalatti yeroo jijjiin dalluudhaa jedhanii jettiin isiin. Osuma isiin jettuuniti booda deemanii ijoolleedhaan maallaqa kafalanii ijoolleen na jalaa sabbayte nama jala oofti. Saniifuu an turru malee boombiinuu nama irra jette. An booda turte xiqqoo turuus sagalee heerumuus hornaffaan sumaan aan jette. Saniin boodaan abbii kiyyan kutan. Numa jirti isin ammallee. Numa jirti isin ammallee. Eega wal jaalatanii hagam takka geera? Ama takka. Ama takka jaalalaan hojii jirtanii jechuudha. Isinis takka booda hin deebine. Takka booda hin deebine. Atis murannaa qabda. Anis murannaa qaba. Hassan gaa inni isa kana jaalala oofu jira fuudhuudhaaf kaayyoo qaba. Mee maal jettaan maal dhaamtaaf? Ani moo? Aliyyi. Bareedduu taatus boqottuu taatus otoo hin ta'in takeessaa rabbi si haa kennu. آمين الله. هذا فبان يبي ربي يا أخي. الله آمين. الله. تتقبل. أساسا تاكم فرا مي تاكم فيتو أنتي مي تاكم فيتو. مي عليا تكمل تاكم فيتو فكنيا. فكنيا. سأركت تتي سنجيب أبدي تتي سنجيبين. تايو تدبدي كورس سيجي ناتير سيبو جولت. تدبا أركتا في بلوز رب دبا في أركتا سرقوا بلوز. تايو دبدي من تافر رسو جولت. تأركت تتي ستين تايو أركتا دبدي مجمد. Takasisoni goota yoo fi subii kaatee fi dura sakaaftu. Na'am. Akkanaa tana jeegaasan mee akkam jettaan? Bo garaa bashaqna goote. Waan biraatii mee arraa miti. Inuma garaa amma baxalaqna goote ati. Garaa dhaana goote abu ariyyi kiyya. Maaliif jetta jii? Maaliif jette? Maaliif jetta jii? Maaliif jette? Maaliif waan hin jeef ta harkataa fi dhabaa fi hojii jirre qortii hojii nyaannu. Tadabaaf maarree hin jenne noochi nyaattu. Ta noochi fi jiraattu. Tadabdus garaa goggogaa ishee hidhattee nama jiraftu. Noochi raftu. Bashaqna gooteef hin jee. Kanaafuu immoo rabbi sitti haa kennu takkasii. Rabbi sitti haa kennu. Rabbiin ni danda'a areetii fi dandeettii qaba. Rabbiin abbaan fadhee nyaachisa abbaan fadhee wanni obaasa. Rabbi sitti haa fidu boonuutu dadhabe malee. Amiin amiin amiin. Inni waan dadhabne. Inni hin dadhabne. Kanaafuu rabbi sitti haa fidu. Haya akkana gaa Aliyyi Hassan akka du'aa akka ajaa'ibaa si godhe gaa artist akka feetutti himatte rabbi si haa kennu. Haya gaa amma mee jecha bohaarsaa tokkoon isiniif jaha jecha kana ni jettan na jala. Jecha kana ni jettan ara guyyaan isii dagaa shaashaa jaa. Shaashaa jennee. Iidaa miti warra? Iida Mubarak Iid Mubarak. Jecha kana na jala jettan. Haya. Awwaanin jeejiin jaatanii jennee si jenneen jaa na fidi nama jee sin joon jenneen jaanii ji meeli ji. Akkamiin jaa. Awwaanin jeejiin jaatanii jennee sin jenneen jaa na fidi nama jee sin joon jenneen jaanii ji jecha kana ji. Awwa. Harbi biraa laafa nu ijji. Bakka kanummaa bu'u. Suutaan si jaa suutaan si jaa. A'aa jijji. Oh la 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 la. Awwaanin jeejiin jaatanii jennee sin jenneen jaa na fidi nama jee sin joon jenneen jaanii. Awwaanin jeejeetiin jira kana awwaanin jennee sin jenneetiin jira. Kanaafuu nama kana fidi. Jee jira. Asan jee. Hin jenne garee. Hin jenne. Irraan deebi'a. Waan nama dhibuu nama gaafatamu haa ta'u. Akka joonaa laaleeti haa. Haya. Irraan si deebi'a. Isin sirreessaaf shir. Awwaanin jeejeen jaatanii hin jennee sin jenneen jaa na fidi nama jee sin joon jenneen jaanii. Awwaanin jeejeetiin jira kan taniin hin jennee sin jenneen jaa awwaa kanaaf nama sin jee na fidi. Jeesan. Hin jenne garuu xiqqoorraa hambiftee jirti. Eegama boodaa kana balleessa. Gara boodaa kanatti hambiftee. Haya. Amma liji Hassan Ajoo ni laalta. Hassan awwaanin jeejeen jaa tan hin jenne sin jenneen jaa nafidi nama jeesin joo hin jenneen jaanii. Awwaanin jenne awwaanin aya akkamii. Ali jijee. Awwaanin Aliyyi dubbiin tun akkamisa? Dubbii jabdu. Dubbii jabduu bareeda abbuu waan naqamtee jirtan ammoo. Meera naa deebi tokko. Ammaas illee moo? Gurri kiyya nan dhageenyu. Meeri jijiif. Awwaanin jeen jaa. Waanin jee. Waanin jeen jaa. Tan hin jenne sin jenneen jaa. Kanaafuu nama sin jee na fidi. Waanin jeen jenneen jaani. Awwaanin immoo qalbeeffattee jirta kam. Awwaanin jeen jenneen jaa. Waanin na fidu jenneen jaa. Kanaafuu hin jenneen jaa. Waa xiqqoo yaalte. Namni kortee jirta. Akkami? Narra jettee jirta dheeressite. Maaliif siifisni man jedhu? Jalatti ni dhala garuu. Waa tokko jalatti ni dhalaa. Ila loyte. Garuu wal fixuun dadhabee bara. Amma itti akkara deebinaa liqii. Mi'a. Meeji. Haya irra naa deebi. Awwaanin jeejeen jaa. Tanis hin jenne. Awwaanin jeejeen jaa. Tanis hin jenne hin jenneen jaa. Kanaafuu namni hin jee na fidii waan hin jeen jenne. Inni nu wallaale. Inni nu barba wanti bara arraba nama qotti. Ta addaati barati. Gaafii akkam nama gaafattaa'u. Inni nu wallaale. Yoo afartu barba afartuu dhiiti labbaa lubbuu keessa qotti. Afaan kana nama dhidhibdii. Nama dhidhibdii arraba afurtee adhaansa. Haya Hassan dargaggoota magaalaa Hirnaa jechuun danda'u jaan. Mee dargaggoota magaalaa Hirnaa ji. Maaliif hin jenne immoo dargaggoota magaalaa Hirnaa. Ali jijee. Dargaggoota magaalaa Hirnaa. Jenni. Akkamitti? Dargaggoota magaalaa Hirnaa. Dargaggoota magaalaa Hirnaa. Arraba kiyyaa furdaa bara. Dargaggoota magaalaa Hirnaa. Dargaggoota magaalaa Hirnaa. Amma yaaltu. Amma xiqqishe Dargaggoota magaalaa Hirnaa. Akkana laala akkana laala. Egaa. Ali jijee. Amma takkati deebi. Dargaggoota magaalaa Hirnaa. Dargaggoota. Dargaggoota. Dargaggoota magaalaa Hirnaa. Amma. Dargaggoota magaalaa Hirnaa. Dargaggoota. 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 Dargaggoota magaalaa Hirnaa. Amma jette. Duuba amma kana narra dhaaba amma. Akkana laala. Aliyyi. Abshir. Mee Hassan. Aliyyi kana hedduu si jaalata. Mee itoo ammam takka jaalata? Ani takka lubbuu xiyyaatiin jaaladha. Akka lubbuu xiyyaa osoo hin ta'in akka fadhii xiyyaatti niin fadha malee hin jaaladhu. Isa. Maaliif? An kan hin fadhu. Tanin jaaladhu jaartiti. Haya. Fadhuu fi jaalachuun walatti jechuudha. Walatti. Haya. Fadhuun akkamii jaalachuun akkamii? Jaalachuun akkamii ni beektaa? Saayiba xiyyaami niin fadha. Haya. Niin jaaladha hin jiru. Dhiiraan ammoo niin fadha. Niin fadha jaaniin. Niin fadha jaaniin. Malee? Jaaniin malee dhalaan hin jaan. Haya. I love you pizza jan akkan. Afaan Ingiliffaatiin. Haya. Saniifuu isani feetaa jechuudha. Isani fadha malee. Ali jetoo. Ani sin jaaladha. Ani sin jaaladha. Ani daran. Maaliif? Sin jaaladha jaaramma inni. Inni moo? Hangaan tanii hin jaaladhu hin dhufneef. Hanga bakka sanii sin jaaladhaan. Ahaa. Bakka baay'ee na gammachiise. Baay'ee akkasii na gammachiise. Ani baay'ee daran na goote moo onnee na dhooyitee malee. Gartee? Waa durii miti amma. Hanqaan namaan jaaladhu hin dhufneen. Sin jaaladha. Sanboota siin fadha. Na'am. Na'am. Akka obboleessa laalee. Jaalala siyaa kan. Amiin amiin amiin. Jaalala dura fayyaa fi umrii siyaa kan. Umrii irraa geessa. Hora Ali. Eid Mubarak. Eid Mubarak. Hassan is Eid Mubarak. Hayaga arraga guyyaanis iidaga akka ajaa'ibaatti hojii godhu jirra gaa. Hunda isaaniitinuu maal jennaan? Eid Mubarak. Eid Mubarak علينا وعليكم.